Aya ummate di vijarti te eenyurra jaalatta. Halkan jaarti guyyaa ayyo. Halkan jaarti guyyaa ayyo raafuun taatu. Jaartii fi ummati jemo. Oo kana naman gaafatan barkan. Jaartii fi ummati ya. Wallahi haadhati yaa narra jira. Si keetiin tabiraa fuudhus ni mala. Sanaafuu haati jijjiirraan qabdu. Fuudheetis hin jira waliis fuudhamnee nama jira walumaan wal keessa jirra. Yoo fuutee jiraatte jaartii te jaalatee kan eenyurra jaalatta. Haadhuma. Maaliif? Ta addunyaa tana gubbaa na fidde isiidha. Aadaa si fide? Sababa isiitiin hin dhufe rabbi wajjin. Aya mee gaafa ijoollee osoo bishaan daayituu bishaan keessa fincaantee ni beektaa? Ay wadala harreetiif fincaanatan. Dhugaa. Osoo bishaan daayituu. Wadallee harreedhaa qotteen duudaame. Bishaan hogguu miila kaa fincaanisa qaba. Maaliif? Sanii waleejja. Mee gaafa ijoollee gizee bishaan daayituu bishaan keessa fincaantee ni beektaa? Walla gaafii fokkotaa fiddeemma. Maal jechuun bishaanuu qabnaa dirree dhawaa bishaan tidaa kan qabnaa nuti buttujjii qabna duraan. Sunis goggoyde. Amma harreetti fincaana. Maali wanni hafeen jiru laga dhayna amma gizee bishaan yaannees. Akka dhalataa dirree dhawaatti laga dool qabna beektaa baara hin qabnu. Laga dool qabna dirree dhawaa keessatti guyyaa akka malatti seeneetiitiin jilbi kun dhabee achumatti hin fincaane. Maaliif waan biraatiin beeka waan ta'eef adda filii namaan jedhaniiti gaaf duraa beektaa gochi gadhayxe. Hoggadu adda filchiisan jedhaniiti gaaf duraan fincaa adda baasii jedhanii fittinaasi godhan achi gadi waan jedhaniitu beenyu fecha guuree eenyu itti fincaanu nuti maaliif duraan akkasii guddanne waan ta'eef jecha waan badiitii fi kana haa irratti illee fincaannu bishaan keessatti illee fincaannu. Hin fincaanne gurrana seene. Ati ganamee dusi beeka artistiidha. Akka artistiidhaatti artistiin hin jaalatu ni jaalatama malee waan jaani jira. Wanni kun hangam takka dhugaa? Soba fallaadha dubbi. Jaalatti artistii. Akka dhageessitti hojii jaalatee akkam nama gooti? Akka takka nan goone ganaan. Akka dhageessitti. Akka hedduu nama gooti garuu waan nagarreef jecha murteessuu hin dandeenyu. Nama hedduu jaalattu yookaan immoo hedduu walitti dhiyaattu akka fedhetti haa ta'u osoo dhaabbattu yookaan osoo karaa deemtu roobni guyyaa san roobni yaadatta? Lakki hin jiru. Roobni manuma keessa nan rooba. Anaa mana jiru roobni rooba. Jaalalti gaa karraa na qabdi ilmaan irraa hore. Jara kana obboleeyyummaaf hin jaaladha. Ammas biyya bareechan biyyaaf deeggaran. Rabbi rammataa godhu faaya na yaadachiiste yaa. Irraan si utaala mee makmaaksa? Arara kun danda'u dhiisi kaaya haaya. Na qabdee ni beektee. Mee gaafa si qabde sana akkam si godhu turte? Jaalaltii akkasiin na godhuu turte kana xiqqasho beektaa jaalaltii na guusi qabde waan garaagaraa si goggooti. Wayisi irraanfachiifti faadha. Kophaa isii keeysi. Ammallee yaada kana isitti heddummeessi waa hedduu si gooti. Sanumaan irraa harka waa irraanfachuu kophaa faa si baasu waan hedduu jijjiira. Jaalaltii FB irra na qabde ilaa hangamuu ni waan harkan deemusan. Jaalaltii si qabdee ni beekti? Hin beektu. Jaalaltii sanuu ni jirti? Tole hoggaa dhageessu wallistoonni hedduunis gizee jaan nama biraa jaalaan qabamees hoggaa agartu. Jaalaltii akkam nama gootii waan jiru dhageessi? Jaalaltii moo humaata akka nama gootu numa fakkeessan malee. Haan qoonqoo nyaachuun dadhabee hirriibaan dhabee waan dilaasu. Quufaatti jira saniif. Saniif akkasii. Wallahi jaalaltii na qabdee ni beekti anaa gaa dardaraatti. Jaalaltii fallagoytaati jettee duraan Oromoon waan irraa siyaasa qabu gaatis ni beektaa siyaa. Tolemee hoggaas qabdu mallattoon sirriitti mul'atu kan barsiisuu wallahi mallattoon jaalalaati hedduudha antiyyeerraa hoggaan dubbadhatti duraan dursee hogguu jaalalli qabdu rifaatuu yoon nama san arka gammachuu na dhagahame yoon dhabe immoo ni rifadha. Jechuun hedduu ati jaalalti jabdu. Meefra jaalalti si qabdee ni beekti?
Eh. Mama no masa na jala jifti. Jala lu mama lato se. Arre mama. Eh. Ha? Jaalti si qabdini beeyti. Ugutor bana qabdi. Taka tanqasaatiti. Tuma eenyu maqaan kee ana F Fatiyaadha F. Akkasii malee si namantu. Taanis jalattee taanis hamdiyaadha H katabisin jetti F faayitee ammas H asirra katabtee jechuudha. Meeni yaadatte akkam si godhuu turte jaalalti? Jaalaltii fi maallaqni wal qixa. Nama jaalatte san yeroo bira dhabde akka nama maallaqa kiishaa hin qabneetti. Nuti akkas egaa ijoollee biyyaati. Na qabde. Bakka si cinqiti gaamaal. Akkam goote? Mee jaalaltii durii fi taammaa takka? Attakkaamiti adda. Maaltu adda godha? Amma waan oromummaan takka taatee fi jaalaltii hedduun. Jaalala oromummaan baanu amma jaalaltummaan dur ta uummanni waliin qabu sanii fi taammaa takka itti yaadda? Takkaamiti. Tana mammaatii irra jabaate kaan nuti akka beeynutti kaa. Tana mammaa tana beeyna kaan nuti jaalala. Dur hin jirtu. Dur namummaa wal quba qabu namni wal beeku hin jiru jaalala. Ati osoo abbaa warraatti ijoolleen jaalaltiin heerumte? Ani moo saniif tun adda kaa jaalalti taammaati. Saniin baana gaa dur jaalala bareedduu jira. Akka ammaatti yeroo hin bannee jaalalli tokko. Abbaa mana kiyyaatti ijoollee jaalallee tuma kaa wal naafinni wal taanee wal heerumne kaa. Mee ni yaadatta gaafii jaalalaa dur isa mootii dhiyeesseef? Anumaa dhiyeesseef. Mee ni yaadatta gaafii san? Umaa irra takkaa midhiisi gaafii na gaafachuu jira. Ta dur kanaaf inni kaa kan wal dhufnee tuma kaa wal jaalannee tuma kaa wal dhufnee kaa wal heerumnee ilmaa wajjin horre kaa. Gaafa dura jaalalti si qabde? Mee akkam si goote? Igaalite. Akkata kanan goone akka korreentiin na qabdee tuma giruu na goote. Iski haadhan argata. Jaalallee teetii wajjin ati karaa deemu yookaan osoo dhaabbatu roobni guddaan sun roobee ni beekaa? Wallaahi ni beeka. Wallaahi billaahi ganda gabaree gaafas hedduu namni hin jiru ture. Innaa mana xixiqqaa kanaa jira manaafishaa achi keessa osoo teenyu roobni eegale. Bakka seenu dhabni akka ammaa kanattis manni heddummaanne gaafa sarara mata 17 dura osuma deemnu osuma bakka roobni isin jabeesse kophee baaseetiitiin harka qabadde kaarsi lafa deemee jechuun ilaas taaqee wallaahi ilaas taaqee dhufeetiitiin samboota isii ilaa manaa geessee humna amma lubbuunis ni jirti taayawwan kana keessa isii geesseetiitiin sambootaanis osoo fiigu bishaan taa'u nagarre boolla keessa seene. Samboota guutumatti shaawara fudhadhee karaa manaa galee jechuudha. Bishaan itti qamuun dhaqee huccuu tana jirtu malee teessu naan jaani haariyaan illaa qabrijoolee dhufee jechuudha. Galatoomaa. Akkamiin hin qabne. Nama ta'ee jaalaltii ilma namaa hunda nama qabdi. Mallattoon isii bakka hedduu waa'ee isii yaadda. Isii dubbisuu feeta gizee hunda. Isii hojjaasoo feeta, isii hojii dhiyaachuu feeta. Kana fakkaatti. Fiiqaadhii maante yookaan choorraa kee osoo hojii dhaabbattanii osoo karaa deemtanii roobni guddaan sun roobee ni beekaa? Wallaahi nan roobee ni beeka ammallee jaartumatiyya fuudheellee manaa qabatanummaa roobni nan roobisan halkallee illee sa'a afurittiin isii biraa deema. Wallaahi gaa silaa kaameeraan jiraatee qarrase hedduu namaafillee ajaa'iba ture. Fiiqaadhii maante yookaan jaalallee ta'e osoo dhaabbattanii yookaan osoo deemtanii roobni sun roobee ni beekaa? Roobneen gizeen duumessaa harka gizeen irraa lagala. Amma maal taate amma tokko takka lafa na shakkumte. Mee hoggaa jaalaltii si qabdi akkam si goote? Shubbisaan jaaladha. Gizee si qabde? Mallattoon si jechuudha. Mallattoon akka fakkeenyaaf amma kaayyoon tiyya gizee jaalaltii na qabde sirbuudhaan fedha. Mana bashannanaa dhaqee ittiin bashannanuu barbaada. Roobni yoo roobees roobee keessaan galu. Aduu keessa hundi deemes aduu irraan galu. Jaalalti moo waama hundarraa isin qabdu haa? Dhalaarraa baanta? Dhalaarraa zamana na qabdi. Gaafas haa? Duuboo mamlakaa irraa ariitee na fiddeemi. Wayi amma baanta? Shaqata kanuma siitiin baree mukaa dura tokkoffaa kun dhufe.
ittiin jira bakki hirriba keessaa faana kaafti kaaja dubbiin eeqa ta'ee garafta si kaaftu ka akka silkii si dawwalaniitis dawwalte jaalalumaa beeki gaa namaam seen kan hin jeesan Allahu akbar aboo maal mana fidde rabbi sodaadhu jaalalti dur jechuun bar ammaan tana bar soddaan mukatiri kaatte ijoolleen irra ol fuute bor firdibeetii waliin jirti bar ta dur bar osoo hin beeyne mee usa ajaa'iba ta dur bar osoo hin beeyne osoo waliin laallanne daansumatti bar mana aruuzaatti ijaa wallan laal yoo daansiitti taphatte akka gaarii gurbaa jaalatte jechuudha warrinis ni beeka intalti abaluu san akkam ijaa ni laalan ollaa gaafatan ha'aniitti olla dhaqanii ichirraa jimaa geeffatan jechuudha jimaa kana guyyaa sadii geeffatan guyyaa afreessaadha ammoo torbaanii qabatanii ganda afeerratan intala abaluu jimaa geessina jedhanii aboo kabajaan gaafa saniitiif tammaan tanaa jirti. Osoo karaa deemtu yookaan osoo dhaabbattu nama jaallatanii hojii roobni guddaan sin roobin. Akka ajaa'ibaatti. Odoon karaa deemu jiru roobni guddaan nu roobe karaa addisuma gat kanatti makiinaa baajaa jalaa horre ligeessan. Innaa zaanii karaa mana dhufne jechuudha. Addaan baane. Jaalaltii gaafa findaatummaa. Yeroo san gaa soddoma ol deebi'a gaa karaa mana isaanii kana. Sani achi gaa eega gurguddeen kana booda amma warratti jirtu sana ajaa'ibna gaa hin ajaa'ibnulleedha. Bikka san buuneetu mala hallaaf jechuudha. Gaafa ijoollee nama mataa kana keessa akka gaarii deemee yaadatta. Dargi haadhoo honna dhee ummaati yoo kotti kamala na dhee dargiin. Nama akka gaarii sidee yookaas tume ni yaadatta. Nama akka gaarii na dhee. Firraan dhorka nama hidhiiti. Amma firraa dhorkuu hin danda'u. Laakiin gaafa sana ni ooman hin ture namaan tuuma malee namtum. Akkasi. Namni tokko nu dhoone gaafas gulbatanii ture. Namaan dhee hedduu yaadadha. Qarshii takka Haramaa keessatti hin dhaladhee hin dhabne takka ilaa hanga ammaatti. Hin dararamne honganaa fa'aa darare malee nallee hin dararini waan jireenya qarshii takka na galchu numaa rabbiin natti fitin jeetiin du'aa godhachuu jira honganaaf illee natti hin dhufu. Qajeellotti yaadadha dhugaa rabbii qajeellotti yaadadha wannaa jira dur ni taphanna beektaa fiigee kanama qabee. Kurkummee shamnu yookaan taatu kurkummee lama ol dhaa jenneetiti fiigaa tokko kan na dara fiigu tokkotu na qabe beeyta qafiira kana gala hoguu takka gizee na dha'u lammata natti deebisanii jeetta anis gizee si qabe takkaasii dhiisa. Sannii yaada nam tokko na dha'e Usmaa'ilee jedhanii sannii yaada akka malee na dha'een isaan ammallee haaraanti qaba. Ni yaadallee garuu uumammaan tana yoo niifiin ka'imu taate. Naannoon inni jiru san naannoo firri xiyyaa fi ammoo na Oromoon hedduun jirtu mallee waan ta'eef jecha Oromoon nama gaafa san daakaa dha'ee jedhanii amma dhaqanii dhaban waan taateef jecha maqaa isaa ni yaadadha garuu. Nuti biyya jaarra malee biyya hin diinuu isiniin jetti. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmeyaa manneen warreen manneenii fi gamoo jaaraa jirtan. Kan yaada qabdanis dhiyeessa meeshaalee kan jaarmayaaf oolan gatii madaalawaadhaan kan dhiyeessu ta'uu yeroo isiniif ibsinu gammachuudhaan sibiilan gamoo ittiin jaaran simintoolee naashinaal mukkeen gosa gosaa kan jaaraminsaa fi dhimmoota barbaaddanii filadha. Jibsamii mismaaraa fi kanneen biroo nu bira bash bash. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmaya manneen dhaabbata mootummaatii fi kan miti mootummaadhaatiif tajaajila liqii qopheessinee jirra. Maal kana qofa idduma jirtanitti ajajaan meeshaalee barbaaddan isiniif dhiyeessina. Kottaatii nuqunnamaa isin keessummeessina. Teessoon ta'e Saabbiyaan gamoo Sayidoo DDC fuulleedhatti argamna. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmaya manneenii. Kilinika Roobsa meeshaalee tajaajila guutuu yaalaa dhibee keessaa kan ta'e kabajamoo Dr. Khalid Ali ispeeshaalistiidhaa fi gargaaraa piroofeesaraatiin durfamaa narsoota ogeeyyii dandeettiidhaa fi muuxannoo addaa qaban kan dhaabbatu Kilinika Roobsa
meeshaalee ammayyaa qorannoo kalar doppler ultrasound qorannoo ammayyaa iikokaardiyoogiraafii cirracha kalee keessaa osoo hin baqeessin ni baasa laaboraatooriidhaa fi baayooseenshin automated chemistry analyzer hormoon analyzer kutaalee ciisichaa qulqullina qabu keessatti tajaajila yaalaa isiniif ilaala maal kana qofa dawaalee isiniif ajajamu osoo fagoo hin dheenye faarmaasii roobsan irraa isin yaala kaayyoon keenya tajaajila qulqullina qabu hawaasaaf kennu kilinika roobsan ogeessa dhibee mara teessoon ta'e magaalaa dirree dhawaadhaa kooneel baankii awaash fuulleedha kilinika roobsan